Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network oduu galgala kanaaf qindeeffannee qabannee dhiyaannee jirra. Isinitti himuun isin faanatan turtu Anna'imaa Umari. Oduu keenya jalqabaatiin godina Wallagga Lixaa Aanaa Boojjii Birmajjii magaalaa Biilaa ganda duwwaa tokko keessatti haleellaa diroonii humnoonni mootummaa raawwatanii lubbuun namoota hedduu dabruun dhagaame. Haleellaan diroonii raawwatame kanaan namoonni 80tti siqan lubbuun dabranii reeffi isaanii kan argame yoo ta'an namoota madaa'anii lubbuun hafan keessa sababa yaala argachuu dhabuutiin har'a du'uu isaanii dhagayaa jiraataan magaalichaa Oromiyaa Miidiyaa Network dubbise. Haleellaan diroonii kun hawaasa nagaa irratti kan xiyyeeffate ta'uu maddeen himaniiti jiru. Gabaasaa qindaa'ee Mohaammed Fantaalleetu dubbisa. Taateen suu kanneessaan kun 2022 jechuunis guyyaa kaleessaa waaree booda toora sa'aatii 10:00 raawwatamee jedhu namoonni jaan argan. Gareewwan hawaasaa lubbuun isaanii balaa haleellaa kanaatiin dabran keessa daa'imman daandii gubbarra taphachaa turan dabalatee dargaggoota fi manguddoonni jiraachuutu himame. Magaalaan Biilaa humna waraana bilisummaa Oromootiin qabamuusii hordofuun caasaaleen mootummaa fi humnoonni nageenyaa dursanii baqatanii bahuu isaanii kan yaadachiisan maddeen haleellichim hidhattoota irrattim osoo hin taane hawaasa nagayaa irrattim kan xiyyeeffate ture jedhu. Haleellaan diroonii kunis hawaasa fi namoota nagaa garee hidhattoota irraa osoo addan baasin magaalaa walakkaatti waan raawwateef hanga har'a ganamaatti yoo xiqqaate namoonni 80tti dhiyaatan sababa haleellaa kanaatiin lubbuun dabranii jiru jedham jiraatan magaalaa Biilaa OMN dubbise. Amma yeroo kana galgala kanaa jechuudha gara sa'aatii 11 walakka dirooniin uummata dhadhaabatutti uummatatti dhokaase uummata baay'een gara nama 70 wayiin ta'u kan durani. Lola wayitu ture loli sababa ture jecha uummati egga lolli qabbanaa'e booda gadi yaayyaa'e sarara kan ka'u baankii fuula duratti kan dhokaafame dirooniin dhufee dhukaasa buusee uummati bakka nolitti yaa'ee jirutti jechuudha. Haaluma jiru wanta jiru laaluuf jecha uummati kan inni gadi nama gabaasisoo hin taane ofiima isaatiin haala jiru laaluuf jecha gaafa gadi bahu dhukaasi kun Itti dabaluunis haleellaa magaalattii irratti ta'eenis baankii dabalatee manneen gurguddaa fi qabeenya hawaasaa naannicha jiran barbadaa'uu jiraachuun himanii jiru. Humnoonni mootummaa waraana lafoo dhiyeessuutiin lubbuu ofii oolfachuuf magaalicha gadhiisanii baanis haleellaa samiirraan raawwataniin ammas namoota nagayaa jiruusaa jiraatu ajjeesuun isaaniin hawaasa mufachiisu himatu. Haleellaan akka kanaa diinummaa fi hammeenyam sirna kana agarsiisaas jedhan. Hawaasni magaalichaa walitti qabamanii namoota ajjeefaman awwaaluufillee akka sodaatan kan himu madda OMN kun guyyaadhaan sirna awwaalchaa raawwachuun sodaa waan ta'eef halkanuma idaa namoota ajjeefaman hedduu walitti qabuun bakka tokkotti akka awwaalaman jaarsolii waldaalee amantii fi abbootiin biyyaa taasisan jedhaam maddi keenyam gara sirraa dubbisne. Eda galgala battala haleellaan kun raawwatamu dhageenyetti jiraattota irraa akka odeeffannetti namoonni haleellaa diroonitiin miidhamanii lubbuun oolan hedduun buufata fayyaa fi kilinikoota dhuunfaa magaalaa Biilaa keessa jiranitti yaalamaa akka jiranii fi warri yaalii olaanaa isaan barbaachisan immoo sababa daandiin cufaa ta'eef yookaan geejjibni dhaabbatee jiruuf karaattiin gara hospitaalaa geeffaman dhabanii du'aaf saaxilamaa jiraachuu odeeffannee turre. Mani yaalaan jiru eessa qaqqabu akkasitti lubbuun namootaa darbuutti jira. Mani yaalaan jiru reeffa namaa yoo garatti awwaalamu maratti argaa jiru maaliif dirooniin maqaan argaa jiruu fi garatti namni jira deemudha reeffi namaallee bakkee jeessaa namni kaasu dhabuutti jira jechuudha. Dhukaas hin jiru waraanni mootummaa akkasumatti hin gadhiisee deema. Wutuun dhukaaf himanii jechuudha akkasitti gaafa gadhiisee deemu waraanni bilisummaa Oromoo gaafa dhufu gara waajjira poolisiitti qajeelee jechuudha. Waajjira poolisiitti gaafa qajeelummaa hidhamaa yookaan kan achi mana sirreessaa keessa jiran yaasuudhaaf jecha gaafa achitti deemu uumaan ture amma kanatti. Haalli jiru immoo baay'ee humtuun jiree uummati mana cufate mana keessa ture eeggatii booda warri waraanni bilisummaa sirbuu eegale isa booda gaafa sirbuu eegalu uummati qabisee gadi yaa'e isa booda wanti tokko iyyuu hin jiru qabbanaa irra hundumtu gaafa dhaabbachuutti ka'u isarraa kan ka'e dirooniin bakka inni dhufu nuun gallee. Uummata kanatti bakka dhaabbatee jirutti uummata baay'eedha. Naannoo sun bal'aa maqaa ta'eef humtuun jiru naannoo sanarra beektaa kanaaf jecha kan uummata amma kan argachuu danda'e jechuudha. Haleellaa diroonii raawwatame kana dursee bulchiinsa aanaa baqachuu isaa ilaalchisuun komii hawaasni qabu qulqulleeffachuuf bulchaa bulchiinsa aanaa Boojjii Dirmajiim obbo Dabalaa Takiluuttiin irra deddeebiin bilbilus. Isaan argachuu hin dandeenye. Yaalii ijibbaataa keenya milkeessuuf itti aanaa bulchaa bulchiinsa aanaa Boojjii Dirmajii kan ta'an
obbo Maatiyoos Malaakuu qunnamuuf iyyaaliin taasifnes nuuf hin milkoofne. የደወሉላቸው ደንበኛ ቴሌፎን ጥሪ ያስተላለፈ ነው። እባክዎ ትንሽ ይጠብቁ።